إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم في مسجد بلال أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Kabajamtoota obboleen islaamaa, fedhii rabbii guddaatiin inshaa Allah arraan tana seenaa bareedduu takka irraa dubbanna, tan rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessatti nuuf dubbate. Seenaan irraa dubbannu tuni nama taraa tokkon taane, ammaa namni irraa dubbachaa deemuuf deemnu kuni hoogganaa jabaa tokkon taane, takkaa nama arjaa tokkon taane, nama ati ilaalcha keetitti yoo laalte akka zamana ammaa kanatti jechuudha tuffattee bira kuttu, takkaa salaamtaa laaftuu jetteenii bira dabartuu jechuudha. Duba gartee kaana cabdan aswadan ghaliidha shafatayni. Gabrichi irraa dubbachuuf deemnu kuni gurraacha, nama bifaan bareedaan turre, kan hidhiin isaa tuni baqayxuudha turte jechuudha. Isa kana ni gaafatan: fabima utiita alxikma? San dura, alam takun cabdan takhdumu fulaanan? Ati gabricha abaluu khaddamu tokko, takka abaluuf hojjatun turre jennaan, qaala balaa, ee dhugaadhaa jee. Qaala fabima utiita alxikma? Maaliin hayyummaa tana kennamtee ja'aniiti gaafatan. Qaala bixtiraamii qadra rabbii, rabbii kiyya guddisuuni, rabbii kiyya kabajuuni, daangaa isaa eeggachuuni, wa aadaa'il amaanata, amaanaan akkannamte sirriin gaggeessuuni, fiimaa wuliitu min camal, hujiin akkannamte sirnaan dalaguuni, wa sidqi ilhadiithi, haasawaan dubbadhu keeysatti hin sobu, hin kijibu, hin fakkeeysu, wa cadami tacarrudii limaa laa yacniini, waan faayidaa nan qabne, waan nan galchine keeysa seenee hin laaqqadhu. Tanaaniin duba gartee sadarkaa guddoo tana arkadhe. Gabricha ammarraa dubbachuuf deemnu kana maqaa isaatti dubbanna. Yaa kaadima kiyya jeen gaaf tokko sayyinni isaa, mee re'ee nuun qalii jeen. Ni qaleef. Re'ee nuun qalte tana keessaa waan akkaan bareedduu lama fidii jeen. Arrabaa fi qalbii itti fide. Dub ra'uma qaama guutuu tana keessaa waan lamiin tana maliin dhabdi jennaan, ee guyyaa biraatis ni ture. Dub ammaas korbeessa tokko nuu qalii jeen. Ni qaleef. Isii keessaa waan akkaan fokkatu lama fidii kottuu jeen. Dub wayta fiduuf maal fideefi? Arrabaa fi qalbii fideef. Isii keessaa waan fokkottuu lameen tana malee dhabde? Ee, tayyib, aboo ammaan duraas akkanattiin si gaafadhe, bareedduu jennaan lameen tana fidde, fokkottuu jennaan lameen tana fidde, maalii jennaan, ilma namaatirraa yoo wanni lameen kun tole, wanni akkas bareedaan jiru. Arrabni namaa tollaan, qalbiin namaa tollaan, wanni akkas bareedaa hin jiru. Abu Hureyraan maal ja'a? Allisaanu turjumaanil qalbi, arrabni turjumaana qalbiiti. Namni waan qalbii isaa keessatti baase tufa duba garte. Hamaa tahus gaarii tahus waan as keessa dhoyse tufa. Gaafa du'uu deemullee waan as keessaa baasuu dubbata duba garte. Yoo ilma namaatirraa arrabaa fi qalbiin bade, wanni akkasanii duba gartee fokkotaan hin jiru. Gabrichi kun maqaan isaa Luqmaan ja'aniin. Luqmaan kana gariin ambiyaa je'eeni, gariin ammoo lakkii ambiyaa mitii je'een duba garte. Ani akka kiyyatti hangaan dubbisee irra geetti innahu laysa min al ambiyaa'i, hujjaan jabaanis gamas jira duba garte. Rabbi Qur'aana keessa dubbatee walaqad aataynaa Luqmaan akkas jedhe. Aataynaa gallaali qocollotti, walaqad awhaynaa hin jenne beek. Silaa walaqad awhaynaa beeksisa wahyii goonee jee, ambiyaa shakkiin takka illee nu jalan jirtu jechuudha. Walaqad aataynaa Luqmaan alhikmata, Luqmaan kanaaf hikmaadha kannine Rabbiin akkas jedha. Hikmaan masdarri isii Rabbumarraahi, isarraa burqitii jechuudha. Yu'til hikmata man yashaa, hayyummaa Rabbiin abbaa fedheef kanna. Waman yu'ta alhikmata, nama Rabbiin hayyummaa kanneef, faqad uutiya khayran kathiiran, khayrii guddoo kanname. Hayyummaan Rabbiin bakka tanatti baanu sunnaa takkaa ilmiidha jedhan duba gartee. Tayyib, hikmaan tuni Qur'aana keessatti yoo dubbatamtu, الحكمة لها معنيان، معنى لما قبدي قرآن خيستي إذا ذكرت مع القرآن. قرآن خيستي قرآن وجي يودبتمت حكمة، فمعناها السنة، حديث نبي محمد سنة لبانا. ربي قرآن خيست دبته واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. ويتدبقرتي بير نبي محمد قرص عليه الصلاة والسلام، واذكرن يا ددا، ما يتلى وان قرأمو، من آيات الله، آية ربي ترى، والحكمة، حكمة نبي محمد، حديث نبي محمد جتشو من خيسان كيستي. أسيتي ويتا كانت رفته حكمان دوبا قرتي قرآن في حديثا جتشو. ويتا أمو خبا إسي دبتنتي حكمان تكا علمي دا تكا أمو هيوما دا. قباب دمتي حكمة جتشون وأفوري تكفى waan sirraa eeggamu hojjechuu qocollo qabi. Lammaffaa, yeroo sirraa eeggamu keessatti hojjechuu. Sadaffaa, karaa sirraa eeggamu irratti hojjechuudha. Afuraffaa, hanga sirraa eeggamu hojjechuudha. Walaqad aateenaa Luqmaana alhikmata an ishkur lillah, Luqmaaniif hikmaa kannineefi Rabbiif galata galchii. Waman yashkur fa innamaa yashkuru linafsi, namni Rabbiif galata galche lubbuma isaatii fidu. Ni'maa Rabbii sii kanne irratti, tola Rabbiin siif kanne irratti alhamdulillah jennaan lubbuma teetiifi. La'in shakartum la aziidannakum, yoo waaniin an isiniif kanne irra galata naaf galtan, naaf galchitan, isiniifin dabara. Wala in kafartum inna cadaabii la shadiid, yoo na kafartan azaabni kiyya jabaadha. Tanaaf waman yashkur fa innamaa yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ganiyyun hamiida, nama kafare Rabbiin dantaa takkallee irraan qabu, Rabbiin ganiyyun dureessa, hamiidun faarfamaadha. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم دبدو ويت لقمان ilma isaatiin ja'u haala isa gorsu keessatti maal je'ee gorse? يا بني، yaa ilma kiyya، لا تشرك بالله، aboo Rabbitti shirkiin godhin, Rabbittiin qindeessin. أعظم ذنب عند الله، irra guddoon diliidhaa Rabbi biratti isatti sharraksiisu. Inni dachii samii tana uume, si uume, fayyaa siif kennee, gurra si godhee, ija si godhee, sammuu itti yaaddu siif kennee, miila ittiin deemtu siif kennee, ati as garagaltee Rabbiin kiyya atii miti kabiraatii jettee jechuudha duuba. Rabbi waan akkasitti irraa nu haa eewan. Tanaafi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ganamumaanuu gaafa ilma namaa kana uumuuf deemu duyda abbaa keenya Aadam irraa fuudhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fuudhiinsa isaan male ilma namaa dhaloota dhalatu kana hunda ni fuudhe. Rabbiin keessan eenyuu jennaan atii ja'aniin. ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. طيب، eega ana tokkichummaa kiyya dhugoomsitan, guyyaa qiyaamaa yaa Rabbi, waan kanarraa ni dagamnee, ni shawwadamnee akkan jenne, ahdii Rabbiin gaafa abbaa keenya Aadam uumuuf deemu duyda isaatirraa nu fuudhe, ahdii seenne nu hundi, yaa Rabbi, haqaan gabbaramaa si malee hin jiruu jenne. Ahdii san nu yaadachiisuufi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ergamtoota hunda ergatu ganamaan. Sigalee tokkichummaa Rabbii, bima'naa al-Islaam, tokkichummaa Rabbii, akka namni amma guyyaa keessaa dhufee islaamummaan amantii Arabaatii siin jedhu hin dagamin. Duba garte islaamummaan jaarraa jahaffaa keessa dhuftee akka namni siin jedhu kanaa miti. Sigalee كل مولود يولد على الفطرة, dhalataan gadaameessaa haadha isaa keessaa gabba'u hundi islaamummaa irratti dhalata. فأبواهما يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Haadhaa fi abbaa isaatiitu ximqatii isa naqatu. Ka Yahudaa godhus Yahudaa godha, ka Majuusaa godhus Majuusaa godha, ka Nasaaraa godhus Nasaaraa godha malee dhalataan dhalatu hundi islaamummaa irratti dhalataa jechuudha. Islaamummaan amantii guyyaa keessaa dhufte osoo hin ta'in, amantii gaafa Rabbi subhaanahu wa ta'aala abbaa keenya Aadam uumu, dachii samii uumu, Rabbiin isii uume. إن الدين عند الله الإسلام, معنaa si akkasi dur. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. شرع لكم, ربين خرا إسني قد خرا ربين نقد خرا خمي؟ ما وصى به نوحا, خرا ربين نبي نوح قد خرا ربين نبي نوح قد خني خرا ربين نبينا محمد وحي قد dhaamsa dabarse jechuudha, alayhi salaatu wasalaam. Inni san maali? Islaamummaadha. Kan Nabi Ibraahimiifis Rabbiin dhaame, Muusaafis Ciisaafis. Dhaamsi san maali? أن أقيموا الدين, diinaa Rabbii gadhaabaa, ولا تتفرقوا فيه, tawxiida keessatti, tokkichummaa Rabbii keessatti waliin dhabinaahi. Kanatu يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Shirkiin zulmii guddoodha. Rabbiin tokko osoo jiru ati Rabbiin ilma qaba jechuun zulmii guddoodha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni hinaafaa jechuudha. Warra isa tokkichoomse Rabbi nu haa godhu. Luqmaan itti dabale: ووصينا الإنسان بوالديه. Rabbiin itti aanse ilma namaa kanaaf ni dhaamne haadhaa fi abbaa isaatiif akka tolu oolu. حملته, haati ni baadhatte, أمه, harmeen isaa, وهنا على وهن, dadhabbiirraan dadhabbii gubbatti. Sigalee ji'a 9 guutuu hin raftu, ni kaati. Huguu takka mucaa keessaa taphata, huguu takka mucaa keessaa isii dhiita, huguu takka duba gartee isii darara. Saa silaa rafuu barbaaddu ilmoon tun achi keessaa dalaguu dhabdi, emergency jettee kaatee fi deemti. Duba وهنا على وهن, duba gartee dadhabbii irraan dadhabbii irratti. وفصاله في عامين, bu'uun isaa takka harma luuguu dhaabuun isaa waggaa 2. Ji'a 9 guutuu irra laffaate, dadhabbii irraan dadhabbii baadhatte. Gaafa ilmoon tun dhalattee gabbuute hirriiba wajjin dhabde, ugguu takka harma luusiste, ugguu takka waame namu ilmaan kan duba gartee mana keessa guddisuu jirru jechuudha. Waggaa 2 guutuu hanga inni nyaata jalqabuu harma luuguu dhaabuu. Dhaamsi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhaame kuni maali? أن اشكر لي ولوالديك, aboo anaafis galata galchi, haadhaa fi abbaa keetiifis galata galchi. وإلي المصير, deebisaan gamuma kiyya. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Dubbiin as jirte dubbi. Haadhaa fi abbaan kee yoo si moroman, yoo si dirqan, yoo si ajajan, maalirratti? على أن تشرك بي, anatti akka sharraksiistu, anatti akka badii hojjettu, anatti akka dilii dalaydu, daangaa kiyya akka tarkaanfattu yooni fi kan si dhiiban taate, ما ليس لك به علم, waan beekumsatti hin qabne, فلا تطعهما, qaalii isaanii hin godhini. Aayanni. Maali tuni wanni isin irra buute? Sahaabticha jabaa, warreen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala osoo addunyaa tana keessa jiranii jannataan isaan gammachiise, Sa'ad ibnu Abi Waqqaas jedhaniin. Sa'ad ibnu Abi Waqqaas kuni osoo islaamummaan hin dhufiniin duratti kaana baarran biwaalidayhi, harmeen isaatiif akkaan tola oola duuba gartee. Warra haadhaa fi abbaaf tola oolu Rabbiin haa godhu duuba. Kanneen irraa du'anis Rabbi jannata haa kennuuf duuba. Akkaan tola oola duuba. Haati isaa tuni hanga inni isii jaalatu duuba gartee beeyti kana, yaa Sa'ad jetteen, amantiin ati guyyaa keessaa nu fidde tuni islaamummaa baati beeka. Haadhaa fi abbaaf tola oolaa jettii mi'ee. Eega gaa duba gartee tola oolaa jettee kan si ajajju taate, amantii tana duba gartee dhiisuu qabdaa, qaalii tiyya godhii jetteen. Ni rakkite duba gartee. Ni fattaname Sa'ad ibn Abi Waqqaas. Boodarra inumaatu hanga ati Rabbi kafartu, islaamummaa tana dhiistu, hin nyaadhu, hin dhugu, aduu keessaas manatti ol hin deebi'u jette. Biyya Suudi Arabiyaa san oowwa isii nama dhaqee beeka duba gartee. Oowwa nuti asitti arginu dachaadha duba. Oowwi biyya sanii biddeena keessatti bilcheessuu ni ta'a. Dhagaa biyya sanii yoo dheexee qooshaa irratti buuste, wallaahi qooshaa miti, lukkuu huni waada dhagaan biyya sanii. Oowwa san keessaa hin galu, hin nyaadhu, hin dhugu hanga ati islaamummaa tana lakkistu. Sabaata Rabbi kanneef. Islaamummaa irratti murannaa barbaachisa. Ammoo waan diin keetiin ittiin mokkoramtu Rabbi sirraa haa qabu. Du'aa godhadhu duba gartee, yaa Rabbi, diin kiyyaan nan mokkorinii jee duba. Diin namni guyyaa keessaa sumunii fi shilingii harkatuuf jecha keessaa bahu jiru duba gartee, yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Nama diinsaa gurguru sumunii shilingii jechaa duba gartee, Rabbi nama mokkorin. Islaamummaan waan jabduu beek. Ni mokkorame hogguu kana dhagee, yaa ummaatii aboo taa'i nyaadhu nyaadhu, yaa ummaa na dhagee jeen, lubbuu takka qabdaa miti osoo Rabbiin lubbuu 100 siif kanne, lubbuun dhibbisan baatee duutee, ammaas tabiraa ammaas baatee duutee, wallaahi islaamummaa hin lakkisuu jeen. Haati ijjannoo isaa wayita beeyteef irraa nyaatti jechuudha. Sigalee gizee hunda islaamummaa kanarra ni mokkoramta. Diin keetirratti immaa Rabbiin jaartiin si mokkora, immaa duba gartee ilmaaniin si mokkora, immaa wahiin si mokkora. Ammoo da'waa keessatti mokkoramuun san sadarkaa guddoo Rabbi nuuf haa kennu duba gartee. Nuti ammaas duniyaatti xiqqoo mokkoramu jira biyya tana keessatti. Da'waa godhuu keessan mokkoramuun ammoo martaba duniyaati insha Allah, masha Allah. Kanaaf duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka anatti kafartu yoo si ajajan qaalii isaanii hin godhin, wasaahibhumaa fi duniyaa ma'ruufa. Duniyaa keessatti tola itti oli, haala gaariin wajjin jiraadhu, wattabic deemi sabiila man anaaba ilay, karaa warra gama kiyya deebi'ee hordofi, ilayya marji'ukum, gama kiyya deebitan, fa'unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluuna, waan hojjettan isiniifin odeessuu ta'a jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فيا فوز المستغفرين. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، لقمان ilma isaatiif dhaamsa itti fufe: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني، yaa ilma kiyya، إنها hujiin tee، إنها dalagaan ati dalaydu، إنها diliin tee، إن تك مثقال حبة، hanga madaala ija raafuu takka yoo taate, madaalli ija raafuu san dhagaa keessa osoo jiraate, dhagaan sun osoo dachii takka, osoo samii keessallee jiraate, bakkuma fedhettu haa dhokotu, يأت بها الله، Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni fida, ni beeka, quba qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanti takka beekumsa Rabbiitiin ala kan ati hojjettu takka illee nu hin jiru. Akka sammuun tee sii galtutti, هو الذي يرى دبيب الذر في الظلمات فوق صم الصخر. Akkas jee Xaafiz Ibnu Ahmad Alxakamii kitaaba aqiidaa keessatti. هو الذي، Rabbiin، يرى kan arku، دبيب الذر jechuun mixii gurraatti. Dhagaa gurraacha halkan gurraacha keessa kan deemu gurraacha sadii walitti qabame duuba gartee. Fakkari qocooruu gallaali bakka tana. Mixii gurraattii, dhagaa gurraacha halkan gurraacha keessa kan deemtu Rabbi subhaanahu wa ta'aala fawqa sab'i samaawaat arshii ol ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ni harka quba qaba. Anaa fi ati guddaa deemu kana dhiisii duuba. Si galee? Innahaa in taku mithqaala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi al-ardi ya'ti biha Allahu, Rabbiin ni fida. Inna Allaha, Rabbiin, laxiifun khabiir. Nus akkaan beeka, hojii teenyas akkaan beeka jechuu ma'anaan isaa. Yaa bunayya, yaa ilma kiyya, aqimi salaata, salaata gadhaabi, wa'mur bilma'ruufi, gaaritti ajaji, wanha anil munkari, badirraa nama dhorki, wasbir alaa maa asaabak, waan si tuqu irratti sabbarii. Aayanni tuni daliila nama gaaritti nama ajaje hamtuu godhu hundi arrabsamuun, xiqqaachuun, ololli irra deemuun, wanni adda addaa ja'amuun kuni waajiba jechuu duba garte. Sirraafiin hin jiru. An sheekaan haa faarsaniin hin dalaydu, an ustaazaan haa faarsaniin hin dalaydu duba garte. Gaafa ati haqa dubbachuu eegalte, aboo irreechan dhaqinaa gaafa jechuu eegalte, aboo kun haraamii dhiisaa gaafa jechuu eegalte, obboleettii tiyya akkanan ta'in gaafa jechuu eegalte, ololli sirra deemuun, arrabsamuun, warri rakkoo imaanaa qabu isaan keessaa waa utaaluun kuni beekama. Wasbir alaa maa asaabak, waan si tuqe irratti sabbarii. Inna dhaalika min azmi al-umuur, san jajjaddu amriitirraayi. Itti fuufe: yaa ilma kiyya, walaa tusaa'ir khaddaka linnaasi walaa tamshi fil ardi maraha. Aboo, fuula kee bareedaa kan namarraa garan galchin, tuffii keessa jechuu bar. Akkuma ati fuula bareedaa qabdutti namnis fuula bareedaa qaba. Akka ati kabajaa jaalattu ilmi namaa kabajaa jaalata. Abbaa fedhe haa ta'u, ilma namaa kabaji. Fedhu islaama haa ta'u, fedhu kiristiyaana haa ta'u, ilma namaa kabaji, li'annahu Rabbii kabaje. Walaqad karramnaa banii aadama, ilma namaa kana ni kabajne. Waxamalnaahum fil barri wal bahri, baharii fi duba gartee lafarrattis akka inni waa yaabbatu taasisne. Rabbii kabaje duba garte. Laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim, ilma namaa kana haala bareedaa keessatti isa uumne. Hujii isaa immoo jibbi, ilaalchaan dura dhaabbadhu. Namummaa namaa hin jibbin. Nama dhufee fuula keessa si ilaalee si dubbise, fuula nama laali, nama dubbadhu. Boona keessa harka akka namatti hin kennin. Si galee? Ilmi namaa kun ooma sadii. Namticha tokkootiitu akkanatti hoogganaa waraanaati, mataa dhaabe akka deema seefii qabate. Kana aalimtichi tokko dhagayii jeen, amma ati maalirra akkana deemtaa jeen duba gartee. Anaan akkana jettaa, waa hin antee nabii taa'ii jeen. Ee, waan ati taate siin beekaa jeen. Duraan durso ati wanni irraa argamte bishaan tortoraa tokko irraa argamte jeen. Si galee? Lammaffaa wanni ati gara baadhattee deemtu sagaraadha. Sadaffaa yoo duute guyyaa 3 booda namni ajumatee dibuu si dhiyaachuu hin danda'u. Maaliif? Namni hogguu du'e firija darban dafanii. Nuti kana jechuun namni akkana akkamii boonaa jennaan, wallaahi likkii xiyyanatti hin ta'e jeen duba gartee. Akkasi anaafeetis. Wanni waliin boonaa takka hin jiru. Anas gubbaa dhaabbadhee gisee si dubbadhu, an si oliin jiraatin haga jirtaa jechuu miti, hin fudhatin. Wallaahi ati kana jala taa'ee na caqasu Rabbi bira narra darajaa qabaachuu malta. Moo Rabbi sodaa isaa nu haa kennu. Wanni ilmi namaa itti wal caalu sodaa isaati. Eessa jira ka gosummaan dhaadatu har'a? Eessa jira ka shanyiitiyyaatu nama hundaa oli jiru? Hin jiru wanti akkanaa. Rabbi biratti mizaanni sodaa isaati. Kanaaf Rabbi sodaa isaa as keessa nu haa kaayu. Walaa tusaa'ir khaddaka linnaasi, mallaa teetiin namarraa garangalin. Walaa tamshi fil ardi marahan, dachii tana keessatti of dhaadaa mataa ol qabachaa ana ana jechaa hin deemini. Inna Allaha, Rabbiin, laa yuhibbu, hin jaalatu, kulla mukhtaalin fakhuurin, cufa nama boonuu, cufa nama dhaadatuu Rabbiin hin jaalatu. Waqsid fi mashika waghdud min sawtik, aboo wayta deemtu if gaqqabiitii deemi, sagalee teetillee gaqqabi duba garte. Inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir. Irra fokkottuu sagaleedha, sagalee harreetii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Achi booda qananii isaatirraa dubbate. Kun egaa amma waan biraa keessa nu galcha, inshaa Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'aala dandahaadhaati. Hikmaa Luqmaan tan ilma isaatii dhaame tana warra itti hojjatu Rabbi subhaanahu wa ta'aala nu haa taasisu. Si galee wanni Luqmaan conclusion wayta goonu ilma isaatii dhaame, takkaffaa duba gartee shirkiirraa akka fagaatu, lammaffaa salaata akka salaatu, salaata akka jabeessu, sadaffaa akka duba gartee naman tuffanne, afuraffaa akka boonee lafa tanarra hin deemne, shanaffaa adaba namaa wajjin itti haasawu, gizee namaa wajji haasoytu kabajaa namaaf kan namattiis hin iyyin, namattiis hin dhaadatin, namattiis if hin goggodhin, naamusaa fi kabajaan duba gartee akka namaa wajjin itti haasawu itti dubbatee jechuudha. Duba gartee dhumarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hayyuu ifii beeku, nama ifii kabaju, beekaa ifii beeka kabajullee Rabbi nu haa taasisuu jechuudha. Masjiidni bareedaan irra keessatti eenyu kun ka haajaa teenya keessa baanu, ka rakkoon nu dhuftuus waa meeqa duba gartee keessa baachaa jirru kuni hayyootaan dhaabbate. Duba gartee hayyoota masjida kana gad dhaabe Rabbi sadarkaa isaan olaa fuudhu. Duba gartee namni hayyuun tola. Duba si galee wanni kana irraa jechuu danda'e, obboleessa kiyya Aarif Bakar osoon hin galatoonfanne duba gartee dabaruun barbaadu. Rakkoo keessattuu ilmaan keenya as keessa ni beetan, uskuula faranjii geessime, ilmaan kee waan takka irratti harkan mana sii dhufan. Duba gartee si gale achi keessatti garii ilmaan keenya driverri isaa hoggoo isaa rafan baadhatanii mana keessa nu fidan. Duba garte waan na dhageessiima. Gariin ilmaan keenyaa ni dhukkubsatan achi keessatti, kafirratti haqqisuu fi kafirra sagaraa seenu jechuudha. Ijoolleen tun teenya ja'anii qulqulleessanii qabanii manatti uffata uffisanii ufisan duba garte. Kanaaf Bultuma Academy, Bilaal Oromoo Daawwaa Center, qabeenya keessanii jabeeffadhaa hawaasa. Qabeenya fi abbaa jabeeffadha. Qabeenya fi abbaa humnatti godhata. Qabeenya fi abbaatu eeggataa jechuudha. Kanaaf insha Allah obboleessa keenya Aarif Bakar kan hawaasa kana bira harka qabu duuba garte. Gaafa koronaa waan namni mudate ni beekna hundi keenyaa. Nama kana ka afaanii funyaan bakka dhaqu wallaalee akka ta'u dhabe hunda if qabee gattaa'ee takka takkatti duuba gartee godhaafii ture. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jazaa isaa jannataan haa kafalu. Galatooma hayyoonni duba gartee nu keessatti argamtan, kanneen akka abbaa fatiifaallee galatooma, umrii dheeradhaa. Baarakallahu fiikum. Alaa sallu wa sallimu alaa khaatamil anbiyaa'i wal mursaliin. Faqad amarakum Allahu bidhalika idh yaqulu inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلادنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا مع الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.